Akkam akka wal tuffanne gurbaa. Hodhu kun. Maali kun? Nareebuu barbaadda miti. Ani immoo sadarkaa sana ol siif guddise. Cuubee ati ittiin taphachaa guddate sana siif fiduuf yaadeen ture. Garuu ogummaa cuubeen nama waraanu waan hin qabneef cuubee argee siif fiduu hin dandeenye. Dhiifama. Innis akka cuubeetti nama gargaaruu waan danda'uuf ittiin fayyadame. Maali gaa'elta? Kunoo na waraana. Amma keetti sin ajjeessa jettee na doorsisuu keeti miti. Utuu siif gale erga na ajjeetti cuuxeetti. Yeroo tokko qofa sitti hin fakkaate. Yeroo jalqaba yeroo jiituu narkaa fudhatte. Yeroon intala namummaa kortti dhabe narkaa fudhatte sana na ajjeefte. Kanaaf iyyuu haalona ba'uudhaaf deebistee fudhatteere. Yeroo lammaffaa gaafa kanatti yaaddee na ajjeefte. Kana nama natti miti. Ija koo qulqulluudhaan hin nyaatu. Aboo callisi. Yeroo kudhan ija koo naan jenna. Argitee yeroo wal ammanni san waan an balleesse hundumaaf dhiifama. Waan dhiifama naa gooteef baay'ee galatoomi naan jechaa turte. Namni galataa fi dhiifama beeku nama sammuun bilchaatedha. Dhugaa sanatti mi'oo naan jette osoo adda baatanii natti tola. Gurbaan guyyaan irraa guyyaa dhuma keetii akka hin taane. Isheen si dhabuu isheetti gadditeetti. Isheen nama jaalalaati. Ati immoo nama reebichaan ala waan tokko hin beekne wallaalaa wayiiti. Sii gala lolli fi jaalalli immoo waliin hin deemu. Isa dhugaan siin jedha. Jala sarareen sitti isheen sitti baay'atti. Kanuma. Wanti naaf hin galle. Iddoon awwaalcha koo qotamee reeffi koo kan jirre ati yoo argiteetta. Ani kanan jedhu reeffi bakka awwaalaatti yeroo dhabamu akkamittiin shakkitu. Ilaala ani urjiidha jechuun ani hin duune malee yaaliin hojjechaa irratti raawwatamu jechuudha. Hello, Commander. Ana waa'een keessan kun garamitti akka deemaa jiru naa galuu dandeenya. Yeroo tokko kuruun barbaachisaadha. Keessumaa ammoo shamarrarratti kurtu taanaan baay'ee tokko rakkisaa ta'a. Koruun sun waan jaallatu si dhabsiisa yoo ta'e. Akkanan dhabsiisne sirriittan beeka. Ana kan naaf hin galle. Qaawwa gidduu keessanitti uumame akkamti calliftee ilaalte. Qaawwa sana cufuufan kufee kaa jira natti fakkaata. Biiftuu waliin wal arguudhaani. Waggaa tokko darbe kana keessatti hiree waan baay'ee kana barsiistee beekta. Kanas immoo shirraan baradhe. Kunis immoo qaawwa xiqqoodha. Yeroodhaaf malee duuduun isaanii. Yeroo akkas jettu garuu fooddaa xiqqoo banamitti akka waan namni dugda isaa gatee dhaabateetti ni ilaalle. Maal? Kun immoo maal jechuudha? Namni tokko fooddaatti dugda isaa gatee dhaabatee jira jedhu. Yeroo yaaddu fooddaan sun osoo guutumaa guututti banamee immoo osoo xiqqoo banamee namni sun qorraan miidhamuu danda'a. Qaawwan xiqqoo yoo baname. Eeyyee. Fooddaan sun guutumaa guututti yoo baname qilleensa galcha malee nama sana qorri hin miidhu. Xiqqoo yoo ta'e garuu qilleensi xiqqoon sun qorratti ta'ee isa miidhuu danda'a.
argitee gamne qaawwa xiqqoo har'a qabnutti baruu rakkoo nutti ta'uu danda'a. Kanaaf qaawwa xiqqoodha yeroo naan jettu qaawwi xiqqoon har'aa kun baruu rakkoo guddaa akkasitti fiduu danda'u yaadi. Ha abbaa falaasfaa keenya har'a qaamteettaa garuu. Ituun qaamin kan akkas falaasfaa dubbattee ituu qaamtee immoo yaaddeetta? Qoosiyeeti. Illee balleessiteetta. Kun dogoggora guddaadha. Akkamitti? Actually si qofa miti. Balleessaa shamarran hundumaati. Durbi qixxee dhiiraa miti jechuu keeti? Lakki akkasillee hin jenne. Maal jechuu keeti? Ilaalcha irratti osoo hin taane jecha irratti akkasidha jechuu kooti. Jechi isaa maal ta'e? Afachuu garuu hire. Ati aan dhiira waliin wal qixa jettee yaadda? Sirriitti malee akkamitti ta'in namaan? Egaa rakkoon jiru asirratti. Durbi tokko dhiira waliin wal qixa jettee yeroo kaatu already gadaantummaa ishee amanteetti jechuudha. Namni wal qixa ta'e immoo wal qixan taa'ee dheen ka'u. Wal qixa miti yeroo jettu karaa bira maal jechuu keeti? Wal qixa miti jechuu keeti? Eeyyee ka durbi tokkoon dhiira waliin wal qixa jettee yoo amante ani dhiira walii jettee amanti malee dhiira waliin wal qixa jettee hin kaatu. Kanan jedhu gumi. Ogummaa fi dandeettii amma kana sammuu keessatti qabachuuf agamsitti fudhate. Weel egaa kunillee gaaffii baay'ee ulfaataadha. Nyaara kee guri, nyaara kee guri. Amma koruun maal akka ta'e sitti agarsiisa. Tarii sitti taphachaa jirti yoo ta'e Sitti taphachaa jirti? Maal jechuudha kun? yakkicha akka ati raawwatte bartee ani urjiidha